Magaanzoni faata obboloota keenyaa akkam jirtu? Fayyaa keessanii akkam ooltan? Akkam jirtu? Anubbuleessa keessan abdiidha. Magaan egaa dhuftanii kun kutaa qo'annaa jedhu qulqulluu keenyaa kan guyyaa har'aa fi kutaa dorgommii gaafiif deebii obboleessa keenya dabasaa fi Yohaannis natti fakkaate. Adamu kan biraa Infiniks haatu beel kan jedhu ammas akka torban darbeen argama. Maqaa kee kan irraanfadhee abdiisaa naan jette ta'e hin beeku. Torban darbee maqaa keessan Zoom irratti yoo sirreeffattan natti hima. Amma kallattii maan kallattii gaafa deebii keenyatti deemna. Amma namoonni muraasa natti obboleessi keenya dubbatan sitti dhagahama sagaleen viidiyoo banuutiin of kara daqiiqaa tokko. Dabasaa jirta yoo ta'e na beeksisi. Sagaleen hir'ataa naan dhagahamaa hin jiru. Yoo jiraatte beeksisi. Yoo jiraachuu baatte immoo daqiiqaa tokko kan ta'u Waaqayyo galateeffadhee tan waliin jalqabna. Si galateeffanna Waaqayyo abbaa keenyaati. Waaqayyoodha. Ati guddaadha. Waan maqaa gooftaa Yesuus hin galanni guddaan siif haa ta'u. Yeroo kana torban kana waan nu kenniteef jireenya keenya iddoo jirru hundumaatti waan nu eegdeef ayyaana waan nu baay'ifteef anaa obbolu tokko waan gargaarteef sagalee kee akka qo'annuuf daqiiqaa muraasa kana waan nu kenniteef ayyaanni waan nu baay'ateef maqaa gooftaa Yesuus haa ta'u. Ayyaanni keenya wajjin haa ta'u. Manumaatti nu gargaari. Dubbii kee akka hubannuuf immoo nu hubachiisi. Hafuura qulqulluudhaan nuuf ibsi. Sammuu keenya banii. Boloota keenya kallattii garaa garaa jiran hundumaa argamanii qo'achuu akka danda'an kana caala Waaqayyo ergamni keenya hojiin keenya akka bal'atu namoota kan biraa bira akka ga'u viidiyoo kana kan dhaggeeffatan kan ilaalan hundumtu akka jijjiiraman sababii kanaatiif qo'annaan guddaadhaan yaa Waaqa fedhii guddaadhaan yaa Waaqayyo gooftaa akka ka'umsa macaafa qulqulluuf sagalee keetiif akka qabaatan jaalala keenuuf haa ta'u namoota macaafa qulqulluudhaaf asirratti hirmaatan kallattii garaa garaatiin intarneetiidhaan maatiidhaan waan garaa garaatiin akka isaan hin qoramneef isaan gargaari wanta isaan keessa jiran keessaa isaan baasi isaan hin gargaari isaan wanta isaanitti dubbadde isaanitti mul'adhu ayyaana kee dabaliif sababii sa'aatii tokko iddoo kanatti gubaniif wanti guddaan mana isaanii keessatti yaa Waaqayyo kan irra totoo hin taane dabalamu akka ta'u jaalan eebbi mana isaanii keessa akka seenu sin kadhadha. Maqaan kee eebbifamu. Maqaa gooftaa keenya Yesuusiin. Aameen. Waaqayyo maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Waaqayyoon guddaa goonti galateeffannaa. Har'a immoo baga nagaan dhuftanii kun giddu gala qo'annaa keenyaa kan torbanitti si'a tokko ta'uudha. Guyyaa qidaamee sa'aatii 3 amma 4 akka lakkoofsa Itoophiyaatti galgala isaa gaggeessinudha. Kanarraan kan hafe namoonni baga nagaan dhuftan isin jechuun jaalladha. Iddoo jirtanii baga nagaan dhuftan jedha. Kallattumaan gara qo'annaa keenya. Hundumtuu eeyyamamaadha. Amma dubbachuun nagaa jechuun eeyyamamaadha isin hundaaf. Hayyuu, Warqee, Hirphasaa, Yohaannis fi Abdiisaa natti fakkaate tokko hundi keessaan amma akka dubbattanii nagaa dhaamtaniif isin eeyyamame daqiiqaa tokko. Tole, nagaan hunduma keessaniif haa ta'u. Baga nagaan dhuftanii siniin jedheera. Asumaan abdii galatoom. Nagaan siif haa ta'u. Viidiyoo keessumaa tumbanne ta'e natti mul'achaa hin jiru. Yohaannis, Hirphasaa, Warqee jirtu nagaan namoota hin jedha warri jirtan. Warri isin hin mijanne immoo booda deebi'a. Kallattumaan gara qo'annaa keenyatti deemna. Isiniif ani eeyyamamme itti haasa'uudha. Nagaan Waaqayyoon isiniif haa ta'u. Ameen. Siif haa ta'u. Viidiyoo kee bantee taayyuu. Tarii dogoggorri na bira jira. Lakki baneen jiru. Warreen immoo qopheessitanis abdi gooftaa isaa eebbisu eebbifame. Warreen hirmaattan carraa gaarii abdi kan qopheesse immoo Waaqayyo isaa eebbisu eebbifame. Eebbifama hundumti keessanu. Gooftaan sinaa eebbisu kan galmaa'ee marsaa dhumaa isa xumuraatiif jiituu fi hayyuudha. Marsaa lammataadhaaf immoo hirphasaa fi madaaniti. Jiitu waan jirtu natti fakkaanne madaanis yoo yeroon ishii dhafee jameen dhufti marsaa jalqabaa warri jalqabuu dandeessan jalqabuu dandeessu kan irraan kan hafe buleessi keenya Hirphasaa sagaleen kee natti dhagahamaan jiru viidiyoon kee argamaan jiru buleettiin keenya ayyuu viidiyoo kee akka bantuun barbaada kan irraan kan hafe kallattumaan gara gaafa. Ayyuun viidiyoo hin bannee yoo ta'e viidiyoo akka bantuun si eegaa. Amma viidiyoo kee argaa jira.
Irfasaan sagaleensaa hojjetaa waan jirutti fakkaanne. Irfasaa bayi deebi. Bayiitti deebi. Ayyuun barreessuu dandeessa yoo ta'e chaat irratti irfasaadhaan bayi deebi jedhii barreessi sagaleensaan hojjetu natti fakkaata. Irfasaan Yohaannis sagaleensaan hin hojjetu. Sagaleen keessa hin hojjetu baa deebi'a jedhiin warra kanaan. Kanarraan kaname nuti gara qo'annaa keenyatti deemna. Obseen sente ta'een beekuu natti mul'achaa jira barreeffamni. Obsee sente nagaan siifa tokko moltee yoo baga nagaan dhufte. Alright. Obseen illee lachuuf waan hojjetattu fakkaata. Obsee akka moltee nagaadhaa baga nagaan dhufte. Amiin hundi keenyaaf haa ta'u. Nagaan geessani. Amiin amiin amiin. Eessa irraa dha? Itoophiyaa dha moo gara alaatti deebitee? Garuma biyyoota Arabaa kana deebi'eera. Soba gana gaana deebite. Amiin. Kun giddugala qo'annaa gaafiif deebii keenyaatti qo'annaa ayyaa qulqulluu ta'e jechuu hin dandeessa. Yoo agarsiisu kallattiidhaan daqiiqaa tokko qofa qabna. Marsaa sadii qaba qo'annaan keenya. Marsaan tokkoffaan chaanelii tokkoffaadha. Yeroo hundumaa amma amma kan nuti qo'achaa jirru kutaa tokkicha tokkicha macaafa qulqulluu keessaa dubbanneeti. Viidiyoon isaa jira. Sheerii isiniin godha namoonni informeeshinii isaan qabne akka qo'an akka deemnu. Kutaan lammaffaan ammas calalliidha. Kutaa sadiffaa irratti garuu warra calallii sana keessatti darbantu waliin dorgomaa jechuudha. Kutaa sadiffaa irratti badhaasa xiqqoo qabna. Gara boodatti waaqa nu guddise immoo ispoonsara gaafa argan nu guddisuu dandeenya. Kallattiidhaan marsaa sadaffaadhaaf kan qabanii ayyuu fi jiituu turni. Jiituun sababii ittiin mijanneef natti fakkaataa irraan argamne. Guyyaan keenya sada guddaarraa gara sanbata duraatti jijjiirame. Ayyuu qophoofte. Ayyuun gaaffii shan tartiibaan si gaafadha. Amma namni kan biraa qophaa'utti. Okay. Kanaafuu garee shan qaba. Dorgommii gaafiif deebi'a. Kun marsaa sadaffaa Lukaas boqonnaa sadii irra kan jiru aanaatu qopheesse gaaffisa. Lukaas boqonnaa sadii keessa ayyuudhaaf kan qophaa'e gaaffii shani. Gaaffii shanan yeroo nan gaafadhu yoo deebifte ida'uun si godha qabxii kee irratti gadgaditti. Yoo deebisuu baatte immoo hedduma duraa tura jechuudha. Zeeroo yoo ture zeeroo turaa yoo jijjiiramu baate natti hima. Sababni isaa anuma qofatu hojjechaa jira namni kun bira naan jiru waan jiruuf jechuudha. Isaatti akkasitti yaada. Gaafii tokko, lama, sadii, afur, gaafii shantu jira. Achi keessaa tokko filatta. Gaafii shanan sana jalqabde keessa lammaffaa irrattis filannoo kan biraa qabda. Bakka duwwaa qabda, deebii qabda, akkasuma ibsii qabda yeroo nuuf eeyyame. Gaafiiwwan amma kanaa keessa lammaffaa yeroo geessite indaganaa si filachiisa. Akka torban darbee sarara tokko guutuutti hin fittu. Akka itti qophoofte akka yaadee fi tokko amma shanii keessaa gaafii dhugaaf sobaa filatta. Tartiibuma dabaree jiruun nagaa fa dura akka hin qabu. Maqaan kee asirratti ayyuu jedheen barreessa. Ayyuu gaafii tokkoffaa dubbifadhu siifan dubbisannaa dadadabde. Yoon kee sagaleen kee oonidha si qofaa. Gaafii tokkoffaa sagalee guddiftee dubbista yeroo hin qabne. Akka Luqaas sadi keessatti Xibiroos, Haanaas, Phiilaaxoos fa'a mootota yookaas immoo abboota biyyaa turanii jedha. Soobadha. Lakkoofsa tokko irratti malee boqonnaa sadi jechuuma lakkoofsa sadi jechuu barbaadde. Akka Lukaas boqonnaa sadii yookiin Lukaas sadii keessatti Xibeeroos, Haanaas, Phiilaaxoos fa'aa mootota yookiin abboota biyyaati. Dhugaadha. Abboota biyyaa turanii Haanaasii fi akkasuma nam biroo yoo deebii keessa jiraate isaan luboota turan. Deebiinsaa sobaa Haanaas hangafa lubootaa keessaa ture malee mootii keessa hin turre. Waliigalta bira darbita. Inni kun gaaffii badhaasaa waan ta'eef ilaalcha hin qabu. Okay. Deebiinsaa sobaa. Walumaa galatti argatteerta. Maaliif argatteerta? Haanaas akka luboota turaniin waan dubbatteef malee
deebiinsa sobaa jettee tasirri'a garuu kanati yaadde kan biraa waan ta'eef haa ta'u gaafii jalqaba argatteetta gaafii ittaan amma namni kan biraa qophaa'utti sin gaafadha. Filannoo keessaa tokko amma shanii tokkoffaa si gaafadhuuf Okay. gaafii lakkoofsa tokko akka lukaas sadiitti akka lukaas sadii yeroo hin jiru lakkoofsa otoo hin ta'in boqonnaa lakkoofsa gonkumaa Okay. sin gaafadhu beekaa lukaas sadiitti kamtu sirriidha. A namoonni baay'een cuuphamuuf gara Yohaannis dhufan. Baa Yohaannis yeroo bishaan hin cuuphu hafuurri qulqulluun namoota irra bu'a ture. Caa Yesuus laga Galiilaatti Yohaannis hin cuuphame. Daa hunda sagandii 30 qabu. Namni hundumtuu viidiyoon keessanii fi namni hundumtuu viidiyoo keessan banaa ta'uu danda'a. Sagaleen keessan cufaadha. Hayyuu qofaatu gaafirra jira. Filannoo hanga daa qofatti jiraay. Hin jiru jechuu dandeessa deebi. Sakandii 10 qaba. Daadha. Daa hunda deebiin aadha. Akka Lukaas 3 keessatti namoonni baay'een cuuphamuuf gara Yohaannis dhufanii kan jedhudha. Yesuus Galiilatti miti kan inni cuuphame gara Galiilatti miti Yordaanositti Yohaannis bishaan yeroo cuuphu hafuurri qulqulluun namoota irra hin buune kan jedhudha. Gaaffii itti aanu gaaffii lakkoofsa bakka duwwaa sumaa fi Lukaas 3 keessatti boqonnaa 3 bara sagaleen Waaqayyoo lafa onaatti ilma Zakkaariyaas bira ga'ee bakka duwwaa fi bakka duwwaan hangafoota lubaa turan. Daqiiqaa sagandii 30. Hanasii fi Qayyaafa. Anaasiif qayyaafa argatteetta. Anaasiif qayyaafatu hangafoota lubaa ture. Deebii kennita. Wangeelli cufamaa. Ija keessan alaali. Wangeela Lukaas boqonnaa 3 jechuudha. Keessatti Yohaannis naannoo Yordaanos keessa adeemee maal jedhee labse yookiin lallabe. Wangeela Lukaas 3 keessatti Yohaannis cuuphan naannoo Yordaanos keessa adeemee maal jedhee labse yookiin lallabe. Cuuphamaa, yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Cubbuun keessanii isiniif hin dhiifama yookaas immoo hin balleeffama kan jedhu. Akkuma kana immoo sagaleen lafa onaa keessaa in iyya kan jedhu. Sadii irratti cuuphama yaada garaa geeddarachuu keessan mul'isa. Waaqayyo cubbuu keessan hin balleessa. Isa jedhuudha inni kaan dabalata. Gaaffii badhaasaa jalqabaa yookiin lammaffaa ta'uudhaaf gaaffii tokko qofatu si hafe. Gaaffii shan gaafatamtee afur yoo deeftee tokkoffaa yookiin lammaffaa taate. Gaaffii amma gaafatamte keessaa sadii deeffatte gaaffii dhumaati. Kitaabni qulqulluun banama. Daqiiqaa tokko qabda. Kitaabni qulqulluun banamaa. Kitaaba qulqulluu bantalu. Wangeela Lukaas 3:15 kan jiru si dubbisuu hin danda'a yoo barbaadde ibsii jedha. Wangeela Lukaas 3:15 kan jiru ibsii jedha. Ibsiteef dhiiftee kan murteessu mana jechuudhaanis hin beeku waan ta'eef. 3:15 si dubbisuu hin danda'a. Jarreen waa eeggachaa waan turanii fi Yohaannis kun karaa Kiristoos ta'inna laataa jedhanii hundumti isaanii garaa isaanitti gaafatanii Yohaannis waan isaan yaadan kanaaf yommuu deebii hunduma isaaniitiif kennutti ani bishaan isin cuupha garuu anarraa kan jabaatu hidhaa kophee isaati illee hiikuudhaaf kanan hin taane dhufaa jiran hafuura qulqulluu fi bishaan isin cuupha oobdii isaa keessatti midhaan kan ittiin qulqulleessu afarsaa farqaa qaba. Midhaan isa qulqulleeffame gombisaa isaatti hin sassaaba habaqii isaa garuu ibidda hin dhaamneen hin gubaa sakandis. Yohannis gaafa sagalee cufan jiru. Dhiifama. Jarreen sun gaafa Yohaannisiin barsiisu yookaas immoo wanti isaan keessa isaaniitti yaadan inni kun Kiristoos ta'innaa ilma Waaqayyoo ta'innaadhaan sababni isaa hojii isaa kana waan ajaa'ibsiifatanii fi jechuudha. Akkasuma immoo Yohaannis waan isaan yaadan kana deebii isaaniif yeroo kennutti ani bishaaniinan isin cuubi anarraa kan caalu kophee miila isaa hiikuun immoo anaaf kan hin malle inni immoo yoo dhufe bishaanii fi
hafuura qulqulluudhaan isin cuuba jedhee gaafa deebisuu fi maal jechuudha? Iddoo sana qofa nuuf ibsa. Hafuura qulqulluu. Kana jechuun anarra kan caalu akka dhufu yookaas immoo inni sarara caalu booddeedhaan akka dhufu isaanitti muusaati jechuudha. Bishaaniif hafuura qulqulluu waan cuubaa jedhama moo ibiddaaf hafuura qulqulluu waan cuubaa jedhama? Ibiddaaf hafuura qulqulluu. Ibidda jechuun maal jechuudha? Bishaan jechuun hafuura qulqulluu jechuun maal jechuudha? Ibidda jechuun afuruma waaqayyooti jedhee yaada kan. Alright. Gooftaan saabbisuu sagan diinqee dhumeera. Namoonni mana keessaa namni ibsa dabalataa qabdan yookiin barbaadan yookiin argatte yookiin dhabdeettan jirtu kan mormitan kun dorgommii waan ta'ee fi ishiin argatte taana isin dhabdan jechuudha. Waan isin gochuu qabda iddoo kanatti wanti ittiin mormitan wanti deeggartan taanaan ishiin argatte isin dhabde jechuudha. Gooftaan si eebbisuu gaafii lakkoofsa 5ffaatti mari'anna. Qabxii ammatti shan keessaa 3 qabda. So lakkoofsa 5ffaan marii jala jira. Gooftaan si eebbisuu ibsitee dhiiftee booda wal argina. Gaafii wal fakkaatu waan jiruufi amma dhumaatti nu hordofi hirphasaa baga nagaan dhuftee ati marsaa lammataa dorgomtaarra. Sagaleen kee du'an hojjetu ture amma hojjeta een abdadhaa. Sagalee kee ofirraa banii gaafiin ittaanu kan keeti. Tole tole bagaan nagaa nu eeganii nagaan isiniif haa ta'u. Ameen. Gaafiin lakkoofsa 2 kaasee amma 5tti qabdaa. Achi keessaa kan barbaadde yoo filatte dhugaaf soba si gaafadha. Lamuma haa ta'u abdii. Gaafii lakkoofsa 2 dubbifadhuuti sagalee ol kaasii sana booda siifan dubbisa yoo dadhabde. Okay, iskiriinii kootirra bu'ee jira ta'u dubbistee bayeessa. Lukaas boqonnaa 3 jechuudha. Lukaas 3 keessatti namoonni cuuphamu gara Yohaannis dhufan sun tarii inni Eeliyaas raajicha ta'a jedhanii garaatti yaadan dhugaa yookiin soba. Sobada. Dhugaa yookiin soba soba boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irratti nama biraatti yaadanitu garaatti yaadan. Alright. Lakkoofsa 2ffaan si'iidha. Erbasaa akkan si dabale ilaali qabdee godaa. Alright. Gaafii filannooti 2 amma 5 keessaa 1 filatte. Okay, lama yoo ta'e bayes. Lukaas 3 keessatti namoonni cuuphamuuf gara Yohaannis dhufan suni abbaan keenya bakka duwwaa dha'anii kan of jabeessan turan. A. Musee B. Daawit C. Abrahaam D. Yaaqoob yookiin Israa'el E. dhiifama A. Waaqayyo Chaada. C. Abrahaamidha. Gaafiitti aanu akkasumatti ansi gabaadha bakka duwwaadha. Jarreen cuubamuuf gara Yohaannis bira dhufan suni waa eeggachaa waan turaniif Yohaannis kun bakka du'aa ta'e inni alaa ta'anii hundumti isaanii gara sanatti yaadanii jedha. Kiristoos isa dhufuuf jiru ta'innaa laatanii garaatti yaadanii. Kiristoosii akka carraa gaafii wal fakkaatu irra isaa bu'ee gaafii ittaanu deebii kennidha. Wangeela Lukaas 3 keessatti caqasni waa'ee Yohaannisiif sagalee Waaqayyoo macaafa raajii kakuu fa'aa keessatti fudhatamee ture sun maal kan jedhu tureera. Caqasa nuu cuqustaa. Waa'ee kagumoo faa keessan galu. Okay. Raajicha Isaayyaasiin akkuma raajame sagaleen lafa onaa keessaan iyyaa dhagaa dhaggeeffadhaa gooftichaaf karaa tolchaa daandii si sirreessaa dachaan haa guutamu gaarris tulluunis haa kuffifamu jedhee itti dabalu yoo itti tanfuru. Gaafii lakkoofsa dhumaa gooftaan isaa eebbisuu in ibsita. Wangeelli banamaadha. Boqonnaa 3 lakkoofsa 21 hamma 22 irratti lakkoofsa 2 qofa. Maatiyoos hin dubbiftu, Maariqoosis hin dubbiftu, Wangeela Lukaas 3 21 fi 22 kan jiru siifan dubbisa. Yeroo namoonni hundinuu cuuphamanitti Yesuus hin cuuphamee jedha. Utuu inni kadhachuutti jirus waaqni baname hafuurri qulqulluun bifa gugeetiin mul'atee irra bu'ee sagaleen waaqa irraa dubbatee ati ilma koosa jaallatamaadhaa gammachuun koosiin raawwatama jedhe. Isa kanama Wangeela Maatiyoos boqonnaa 3 fi Maariqoos boqonnaa 1 wajji wal bira qabdee ibsita. Warri kaan immoo Maariqoos fi Maatiyoos baafattanii akka inni ibsa ilaaltu jechuudha. Ati garuu Lukaas qofa dubbisaa jirti. Okay. Warra kaantu naa dubbisaa jechuudha. Siif hin dubbisan. Ati Lukaas boqonnaa 3 lakkoofsa 21-22 dubbifatta. Garuu yaada keetiin Maatiyoos fi Maariqoos keessa deemuu dandeessa jechuudha. Kutaa wal fakkaataa. Sakandii 30 qabu. Sakandii 30 gaafa 2 qofaadha. Barsii 2 qofa qabda. Sakandii 30.
Tole, yero namoonni hundinuu cuubamanitti Yesuus hin cuubame utuu inni kadhachuutti jirus waan baname hafuurri qulqulluun bifa gugeetiin mul'atee irraa bu'ee sagaleenis waaqa irraa dubbatee ati ilma koosa jaallatamaadha gammachuun koositti irraa uwwatamaa jedheedha. Amma fakkeenyaaf asitti Luqaas akka barreessetti yeroo namoonni hundinuu cuubamuuf dhufanitti cuubamuuf gara Yohaannis dhufanii yeroo sanatti Yesuusis cuubamuu dhufe ta'inni ta'e sana keessatti fakkeenyaaf utuu inni kadhachuutti jiru waan hin baname hafuurri qulqulluunis bifa gugeetiin irra bu'ee sagaleen kan biraa waaqarraas ati ilma koosa jaallatamaadha gammachuun koositti hin raawwatamaa jedhee tariiga Maatiyoos boqonnaa 3:13 kaasee hanga 17 fi Maarqos 1:9 kaasee kan jiru isaanuma ibsa. Tariyoon akkasitti yaadan dubbisee bira ga'uu baadhee lafa sanatti walumaa galatti Yesuus cuubamuusaa kan ibsu gara Yohaannis dhufee namootun faana dhaqee cuubamuu dhaqee. Gaaffii si gaafadha tokko, gaaffii tokko qofan si gaafadha. Namoonni biraa cuubamanii Yesuus yeroo cuubamu kun ta'uu maaliif barbaachise yookiin maal ibsa? Kana qofa yoo deefte yookiin yoo argatte inni kan Maatiyoosiif kan Maarqoosii akkas jedha. Namoonni warri kaanis cuubamanii yeroo darbe gaaffii gaafadheen ture ayyuu as jirta ta'e hin beeku kan Yesuus qofa maaliif adda ta'e? Meembera naa deebii gaaffichaa abdi. Namoonni Yesuus jedha macaafni qulqulluu yeroo namoonni cuubamanitti cuubame jedha. Waanuma wal fakkaata jechuudha. Wanti adda isa godhu hin jiru. Garuu iddoo kanatti boqonnaa lakkoofsa 21:22 gidduutti Yesuus isarraa namoota warra kaanirraa adda wanti isa godhe maal ta'e? Okay. Namoota faana cuubamuunsaa namootaaf fakkeenyaaf namoonni hundinuu cuubamanii erga cuubamanii fayyuu akka danda'anii fi fakkeenya sana isaaniif ta'uudha. Yeroo namoonni cuubamanitti dhufee kan cuubame jechuudha. Maaliif? Yeroo namoonni Akkuma cuubaman cuuphaan bishaaniin ni fayyisa jechuudha. Namoonni cuubamanii fayyu jechuudha. Laakiin namni cuubamee fi namni amane hin fayyaadha. Sagalee Waaqayyoo miti. Namni cuubamee fi namni amane hin fayyaadha. Hafuurri qulqulluun bifa maalitiin bu'ee? Bifa gugeetiin. Gugeetiin irra bu'e. Sagalee wayii immoo waaqarraa kun akkasii jedhe. Maaliif jedhe? Maal barbaachisa? Yookiin kitaaba amantii kiristaanaatiin kun wanti ejjennoo amantii kiristaanaa ibsu iddoo kanatti waan ta'eef. Ejjennoodha. Amma fakkeenyaaf yeroo Yesuus cuubamu sun sagaleen dhufuun kan barbaachise. Gugeen sun illee otoo mul'attu otoo ijaan mul'attu irra bu'uunsaa namoonni sun arganii fayyisuu waaqayyootti akka amananiif sagalee sana waaqarraa dhufu ilma waaqayyoo ta'uusaa akka mirkaneeffataniifidha sagaleen sun ati ilma koosa jaallatama. Okay, iddoo kanatti sillaase jechuun maal jechuudha? Namni sillaase jechuun maal jechuudha? Sillaase Sillaase jechuun jechuun abbaa ilma abbaa hafuura elma qulqulluu jechuudha. Fakkeenyaaf kana qofa akka itti dubbattuun barbaade. sagalichi Daqiiqaan kee akka dhumeera. abbaatti Kana qofa akka itti dubbattuun barbaade. Daqiiqaan kee dhumeera. Deebiin isaa kana sadanummaa waaqayyummaa akka itti dubbattuun barbaade. Walumaa galatti sadanummaa waaqayyummaa irratti hin dubbanne malee akka dubbattuun barbaade. Gaafii siin daballe siin hirribne kan ayyuu akkuma sana ture yeroo muraasa walitti ilaallamaatti gaafii namni kan biraa gaafatamuuf yookiin dorgomuuf dhufe hin jiru yoo ta'e gaafiin keenya kan irratti xumureera. Gaafii siin argattan irratti jechuu kan nuti ilaallu deebine. Gaafiin kan keessan ati gaafii harfa shan gaafatamte keessaa mammaatti afur qabda. Shanaffaa gaafii keessa jira. Ayyuun gaafii shan gaafatamte keessaa sadii qabdi. Tokko qofatu gaafii keessa jira. Namoonni dabalataa as gidduutti dhuftan haannan jirti, obseen, warqeen biisira yaadan beeku, Yohaannis jira, tokko abdiisa yaada. Namoonni akkasii marsaa jalqabaa jalqabuu barbaadu yoo ta'e, daqiiqaa qabna. Marsaa jalqabaa jalqabuu barbaadu yoo ta'e, otoo hin galmaa'in iyyuu jalqabuu dandeessu. Namoonni immoo galmooftan immoo amma yeroon kan keessan yoo viidiyoo bantaniif sagalee bantan malees nagahu. Yoo hin taane garuu gara gaaffii isaan kanaatti deebina. Qandii 30 qabu. Namoota amma dhuftanii as jirtan keessa ayyuu fi irphasaarraan kan hafe namni dorgomuudhaaf yookiin immoo gaaffii gaafatamuudhaaf dhuftan. Yohaannis boqonnaa 3. Yohaannis boqonnaa 3 namni gaaffii gaafatamuudhaaf dhuftan harka dubbachuu dandeessu.
All right. Jannati faannaanii isa jirtu hin dorgomanii isa. Sami sense. Okay. Sami sense sense. Okay. So namni gaafi gaafatamu waan dhufu hin jiru ta'ee daqiiqaa keenya fi gara gaafi keenya deebina jechuudha. Yohaannisii fi abdii isaanis fakkaatee kana eegaa ture. All right. So isaan ammaa fi kophaanatti hin fakkaanne isaan waan dubbise ture warri kaan hin durumaan iyyuu biyyiidha. All right. Laga gara gaafi keessanitti deebina. Isa kana ammaaf xumurre irraa jechuu gooftaan sana eebbisu. Gaaffiin kan keessan kan ayyuu isa kana ture. Abdiisan turteerta yeroon ayyuu gaafadhu. Wangeelaa Lukaas 3 kaasee amma 20 kan jiru jedhu isa kana hundumaa deebii deebifneerra bira darbinee turre. Gaaffiin Wangeelaa Lukaas 3:15 kaasee amma 20 gidduu kan jiru. Kanuma miti ayyuu lakkoofsi gaaffin kee? Eessumadha. Mee ibiddaa fi hafuura qulqulluu irra kan darbe lakkoofsa 18 hin qaqqabnee daqiiqaa tokko sii kenna lakkoofsa 18 qaqqabnee dubbattaa amma gara gadiitti 18 amma 20. Waa'ee ibiddaa fi hafuura qulqulluu mataan dubbisiiti akkami gaafiin kun gaafii argachiisuu danda'uudha. Shan amma 20 gidduutti akkaataa ishiin ibsite 18 amma 20 nu ibsine iyyuu. Okay, nan dubbifadha qoy. Alright, amma dubbifattutti Yohaannis akkam nagaa fi ayyaadha baga dhufti. Sitti ragama. Nagaa galata Waaqayyoo akkam jirtu? Nagaa baga dhufti. Kuni kutaa gaaffii fi deebii dorgommii keenyaadha. Yoo Lukaas boqonnaa 3 qo'atteerta yoo ta'e marsaa jalqabaa dorgomuu dandeessa. Isaan kun warri kaan marsaa 3ffaarra jiru warri kaan 2ffaarra jiru. Kamitti dhufte keessummaa taatee dhufte moo dubbiftee dhufte? Amman seenee noo neetoorkiin koo baay'ee tokko na jeeqaa ture egaa gaafiif deebii irratti anis ergamuun qaban ture. Neetoorkiin koo galgala akka na jeeqummoo dubbachaan tureera. Haa ta'uu turee tanan dhufee dhiifama nahuuf galchaa'e. Rakkoon qabu warra galgala neetoorkiin nu jeeqa jedhanii fi guyyaatti qabnee fi torban dhufu qidaamee asumarraan kaasee torban dhufu qidaamee sa'aatii 9 booda kaasee amma 12 gidduutti sa'aatii isinii mijatu filadhaa jenneerraa wasaaffii keessa jirtu taanaan sa'aatii filachuu dandeessu. Rakkoon hin jiru daqiiqaa muraasa waan qabnuuf amma garuu ayyuu yeroo muraasa ayyuu nuuf ibsita. Yoo hirphataan itti walii gale gaaffii kanaaf hin argatta. Yoo itti walii galuu baate diina keessa jechuudha. Tole, as keessatti wanti nu baddu Yohaannis namoota gaafa cuubee bishaaniin cuubee gooftaan Yesuus Kiristoos gaafa dhufu immoo abiddaa fi hafuura qulqulluudhaan isin cuuba jedhee akkuma Yohaannis dubbate inni isarra caalu suni Yesuus Kiristoos akka ta'edha. Namoonni immoo isatti amananii fi cuubamanii fayyina akka argatanidha. Achi keessatti kan hubannu. Kanaaf inni oobdiisaa keessatti midhaan kan ittiin qulleessu afarsaa of harkaa qabaa jedhe akkuma kana warroonni isatti amananii fi cuuphamanii inni gargar hin fuwaa isaan sun warri kansaa ta'anii fayyina hin argatu kan jedhu garaagarummaa isaan sana gidduu jiru jechuudha. Maaliif namni isatti namanne akkuma midhaan habaqii qabu abiddatti gubamee badu warri isatti namanne warri kansaan ta'anillee akka kana isarraati adda ba'anii biyya lafaa keessatti dheekkamsa jalatti akka kufaniidha jechuudha. Ani Yaada kan hubadhu qabda. Yaada qabda kana irratti lakkoofsa 15 amma 20 gidduutti lammata ittiin deebinu waan ta'eef akka namoota ibsitan barbaadina. Okay, ay ibsiteetti Waaqayyo shaa eebbisu. Yaada dabalataa yoo amma jarree waa eeggachaa turanii fi waa eeggachaa kan jedhu kuni akka kakuu moofaattis ta'ee raajotaan kan itti raajame Kiristoos hin dhufa, Masiin hin dhufa kan jedhu sana dhagaaniiru waan ta'eef isa eeggachaa turanii. Gaafa Yohaannis dhufe immoo waan garaagaraa taasisu kuni dinqii kan hojjetu kun akkasitti kan dubbatu kun Yohaannis miti Kiristoos abdachiifame sanadha jedhanii gaafa isaan yaadni isaanii garaa isaaniitti yaadan garaa isaanii keessatti waan argee maal godhaa Yohaannis lakkii Kiristoosii inni abdachiifame ganaa dhufa jechuudha. Maal jedhee ani bishaaniin sin cuuba. Inni dhufu sun garuu ani kophee isaa
hidha kophee isaati hiikuudhaaf nama malleedha. Ani nama isaan qixxaachuu dhiisaati nama hidha kophee isaa hiikuudhaaf illee nama malee miti. Kanaaf inni immoo hin dhufaa, dhufaa jira. Inni yeroo dhufe immoo ibiddaa fi hafuura qulqulluudhaan isin cuubaa jedhee Ibidda hime. akkamii, ibidda akkamii afur qulqulluu akkamii akkamii maalifin sirriitti sin gaafa dhibettu ibidda afuura qulqulluu amma yeroo kadhannu macaafa qulqulluu waldaa keessatti yeroo kadhannu amma immoo yeroo ibidda afuura qulqulluutiif kadhannu lama ibidda afuura qulqulluu sin irra bu'a lama ibidda afuura qulqulluu wanti kun akkamitti ibsita kutaa kanarratti akkana jedha miti ibidda afi afuura qulqulluu jedha wanti ibsitu maal jira iddoo kanatti pointii kanarratti ayyuu namasitti waan tipsituu daqiiqaa tokko ittiin si kenna lakkoo tokko saddeeti amma digdama amma ammaatti ittiin buune. Irbasaa ibiddaa fi hafuura qulqulluudha fi ibidda ennaa jedhu. Abidda hafuura qulqulluuti moo hafuura qulqulluu fi ibidda hojii garaa garaa qabu moo yookiin inni tokko soreeti inni tokko qulleessa moo kan jedhudha jechuudha. Mooftaan sinaa ibsu. Isa kanarratti pointii yoo qabaatte nu ibsitu qabxii miti. Tokkumadha jedhee nu badhaane abiddaa fi hafuura qulqulluun akkuma sadan tokkummaa waaqayyoo kun hojiin isaanii qaamaan tokko ta'anii maqaan isaanii gargar ta'e tokko jedheeti ni fudhadha. Namni gaafa hafuura qulqulluudhaan guutame cubbuu hin mo'ata. Kanaaf iyyuu innis kanarratti hundaa'ee isa kana barsiise jedhee yaada. Qabxiin keessan isin dabalame. Itti fufuu. Qabxiin keessan isin dabalame itti fufee. Ibiddaa fi hafuura qulqulluu kan jedhu akkuma isheen ibsite fakkeenyaaf ibiddaa fi hafuura qulqulluu achitti hojii wal faallessu miti. Maaliif wal jajjabeessuudhaaf. Ani bishaaniin sin cuubaa. Inni sun garuu ibiddaa fi hafuura qulqulluu irraa sin cuuba jechuun ibidda hojiin ibiddaa beekamaadha. Ibidda jireenya namaa keessatti hafuuraan qulqulluudhaan ibidda namaaf kennamu jechuudha. Ibiddi sun jireenya namaatiif maal godha? Jireenya namaa adda taasisa. Waan hin barbaachifne hin gubaa. Jireenya namaarraa waan hin barbaachifne hin gubaa. Walumaa galatti walin faalleessu jedheen fudhaa ibsiteetti. Gooftaan sinaa eebbisu isa kan diishan qofaa qabna ibsa waa'ee kanaatii fi gooftaan sinaa eebbisu qabxii isinii dabaleera. Qabxii isinii dabalame sababii wallaaltaniif otoo hin taane sababii yeroo wajjinii fi kan isin dhaabes lammaffaa immoo qabxiidhaaf qabxii keessanii fi miti inni kun namoota warra kaan hubachiisuuf kan jedhofa. Isa kanarra deebitanii waa'ee ibidda bichaa akka dubbiftan hin barbaada. Macaafa qulqulluu keessaa 15 kaasee amma 17 18 irraa kaasee hin ibsine ayyuuni haa ta'u malee qabxii sii kennira. Ayyuu gooftaan si abbisu baga dhuftee baga hirmaattee baga marsaa meeqaffaadhaaf darbite? Maal jette? Marsaa meeqaffaadhaaf darbite? Marsaa jechuun guutuu deebisuu baadhu ani marsaa sadanuu irratti argameera. Marsaa sadan irratti argamteerta. Kutaa badhaasaa keessaa tokko taateerta. Siif jiituu malee badhaasa dhumaa kan qaqqabeen jiru. Gooftaan isaa eebbisu. Jiituun immoo har'a waan hin jirreef abbaan badhaafamaan si'iidha. Jiraachuu fi jiraachuu dhabuun iddoo tokkotti waan ta'u qaba. Baga gammaddee, baga gooftaan si gargaare. Sakaan gaafa badhaasa kee argatte uummata kanaaf dhugaa baata. Obboleessi keenya Hirphasaa gooftaan isaa eebbisu. Warri dhuftanii hirmaattan hundumtuu gooftaan baay'ee sina eebbisu. Macaa qulqulluu kana keessaa waan ta'u qo'attanii. Argattan itti yaada waan tokko waa'ee abiddaa fi hafuura qulqulluu kan jirtoo taalii akka isin deebiftanii qo'attan hin barbaada. Ibsi keessan sirriitti garaa hin geenye. Sababni isaa lakkoofsa 17 guutuu yoo keessa irrattanii waan lamatu jira. Qulleessutu jira. Deebisee gubuutu jira. So inni tokkoon qulleessa inni tokkoon guba. Isa qullaa'e booda wanti gubuu jira. Wanti qulleessu jira. Isa kana sirriitti akka kutaa biraa keessa baay'ee baay'atee waan jiruufanii. Irra deebitanii akka ilaaltan barbaade gooftaan sinaa eebbisu. Namoota dhufaniif waaqayyo guddaa galateeffannaa. Obboleettiin keenya ayyuun badhaafamtuu jalqabaa kan keenya taatee obboleessi keenya Hirphasaan immoo kan torbanii taa'e ni abdanna. Har'a namni tokkoffaa ba'ee hin jiru, namni lammaffaa ba'ee hin jiru, sadaffaa ba'ee waan hin jirreef lammaffaaf sadaffaa kan ba'ana tokkoffaan ayyuu. Gooftaan sinaa eebbisu. Eebbifama manaaf deebi'a badhaafni warra kaanii. Torban dhufu immoo yoo jiituun deebite jiituu fi Hirphasaa waliin dorgomu
namni kan biraammoo marsaa ittaanu deebi'a. Hayyuun marsaa jalqabaa turte yeroo hundumaa marsaa sadaffaa dorgomti. Asii kaatee amma xumuraan marsaa sadaffaa dorgomta malee duubatti deebitee marsaa lafa tokkoffaa nama wajjin hin dorgomu. Ibsuu eebbifama gaaffii yookiin yaada yoo qabaattan asuma irratti fudhadha. Hin qabdan yoo ta'e garuu Luqaas boqonnaa sadii lakkoofsa tokkoo kaasee hamma lakkoofsa 38 kan jiru ture gaaffin keenya. Ammaaf gaafiin keenya akkuma kanatti itti oofaa jechuudha kan nama lamaa qofatti. Harkaan hin qaqqabdanii hin dubbiftan gaaffii isiniif gallakkisuu ni danda'a. Gaafiin isaa akkuma kana barreeffama isin erguu ni danda'a. Viidiyoo isaa yookiin immoo yuutuub irraa argachuu isin dandeessu. Namoota baay'ee namoota kan biraa fiduu dandeessu. Waan xiqqoo kanarraa jalqabne Waaqayyoon nu gargaara. Namni dadda gooftaan sana abbisu yeroo gaarii qabaadha. Galgala gaarii isiniif haa ta'u. Gaaffii qaba. Gaaffii fudhachuu nan danda'a. Asa jechuun gaafiin kiyya xiqqoodha. Lakkoofsa 18 irraa kaasee gara gadiitti jechuudha. 19 irratti Yohaannis yeroo Heroodosin abbaa biyyaa sana balleessaa isaa hubachiise, sababiin Heraadiyaas kan jedhamtu niitii obboleessa isaa Filiippoosin fuudheefidha jedha. Filiippoos obboleessa Heraadiyaas jedhamu akkamidha? Heroodos immoo akkamidha? Gaaffii si gaafanna malee sitti nu gaafataa gooftaan sana eebbisuu galgala gaarii qabaadha. Kutaa Kanaafin kana ati xumuru, kutaa akka kana ati ibsitu xumurree kanan bakka barbaade. qo'annee darbina waan ta'eef. Akka ati ibsitu kanan barbaade kanaaf ture. Lakkoofsa heddumaatti sii kenninaan lakkoofsa muraasa keessaa fuute maaliif qabxii naa kennite jechaa jirta atam. Kanaa gooftaan sana eebbisuu waasaaf irratti isin walii ibsuu dandeenya. Eebbifama namoonni baay'een daqiiqaa amma kanaa taa'anii dhiyaatan isaanii. Interneetiin isaanii waaqatu gargaara. Hirphata sa'aatii kee fudhannee yaade akkami? Sa'aatii kee sagantaa ittaanu kan qabu siila jedhee yaade sagantaa ittaanu sa'aatii kee jalaa tunne irraa? Lakki lakki hin tumne.